Shansanin dhama waan ta'eef. Warri kaabaa jibba oromummaadhaa qaba waan ta'eef. Jibba namummaati qaba waan ta'eef. Dubbii qaba bara. Kumaantamaan lubbuu teenyatti wareena. Isaan deebisu. Warra kaabaa deebisuudhaaf. Warri kaabaa lafee teenya bobeesse. Harma keenya mure. Haadha abbaa keenya rashane. Jiruu teenya nu deege. Biyyarraa nu buqqise. Gocha isaati. Kan arra harargeen dandamachuu dadhabde. Ilmaan Oromoo gocha warra kaabaatirraa dandamachuu dadhaban. Hiyyummaa tana hunda warra kaabaati kan ilmaan Oromootti buuse. Oromoo qoqoranii arra Oromoo gartee foon itti horaa jirra. Xiqqaatee guddatee akka Oromoon hin baranne warra kaabaatu godhe. Lubbuu teenyatti wareenaan siin jedhe. Eega namummaan isaan biratti kabajaa dhabe. Warri kaabaa maal dhaban? Maal dhabe? Warri kaabaa waan dhabe hin qabu. Bara dhibba meeqa Oromiyaa saaman, Oromoo saaman, uummata sabaa sablammii saaman. Arraa'u biyya keessatti warri aangoo qabu isaanii. Hanguma Oromoon mataa ol qabate kanaatu sammuu isaan dhiigsee jechuu keenya. Dhaabni OPDO waan nu godhuu baatu ilmaan Oromoo akka baratan nu godhee jira. Dubbii qaba bara. Kaleessa Oromoon barachuudhaaf maqaa warra kaabaa baafachaa ture. Maqaa Oromootiin barachuu hin danda'u ture. Oromiyaan ta'u Oromoo ta'uu raggaasisee jira dhaabni OPDOdha waan biraa ta'uu baate. Qabsoo keenyaan ana adda bilisummaa Oromootu jedhe. Ana wabootu jedhe. Sheekan keenyaa fi namoonni ciccimoo taatan yeroo baatanii fi yeroo galtan of eeggannoo cimaa godhuu qabdan. Eegumsi mataa keessanii isin waan ta'eef. Sheekan ciccimaa beektota ciccimaa ajjeesuudhaan siyaasa isaanii ittiin gabbifatanii propagaandaa isaanii ittiin gaggeeffatan. Cimsaa kana eeggaddaa jechuu keenya. Nama ajjeesan kana hunda warra siyaasaa matuma isaaniitu ajjeesa. Eegasii mootummaatu ajjeese jedhanii qubatti laatan jechuudha. Kana ni baran, duris ni baran. Oromootu nama ajjeese. Siyaasa isaanii ittiin gabbifatanii propagaandaa isaanii ittiin uwwifatan jechuu keenya. Nama shantamtu, nama birrii shantamii fi qarshii birrii dhibbaan si jeesisiisan. Warri siyaasaadhaa dhugaa isin mo'an. Siyaasa isaanii ittiin gabbifatan propagaandaa isaanii. Tapha siyaasaati kun. Dubbii gabaabduudha. Asumaan si jeesaniiti asumaan poosti si godhanii ifumaa jeesaniiti nama biraa si jeesisin jaan kana jechuun balbala keessaan si cufanii alaan firraa banisin jechuudha. Siyaasaa jechuun aannan gurraacha adii sitti godhu jechuudha. Propagaandaa janiin. Sheekuma tokko lafaan dhawan. Akkitti Haacaaluu keenya wareeganis akkanuma. Akkitti ilmaan Oromoo wareeganis kana duraas Oromootti waliin cabsaa turanis kanuma. Tooftaattiin Oromoo waliin cabsanii kun. Hoggaa Oromoon bakka tokko argate Oromoo kanaatu Oromoo kana ajjeese siin jaa. Ka Oromoo tokko bitatee kana dalagan taa'e. Oromoon ajjeesu. Namnis naman ajjeesu. Ifan siima kiliir. Dhaloota beekumsaan dammaqeen dammeessa. Qabsoo dhaloota siyaasaa
beekumsa siyaasaa dhugaa beeku. Dhaloota gawwaan hoogganu hin barsiisu jechuu keenya. Dhaggeeffadhu. Dubbii qabsoo Oromoo keessa kunkutaa kiyyaan hin deeggaraa, kunkutaa maaliitiin hin deeggaraa, yoo isa ta'uu baate gartee biitiin bilisoomtu wanni jaamuun dalagu sii galee. Dubbiin dubbii hawaasa Oromooti. Ofii isaaniitu bulchuu hin danda'an dhaabni keessan. Ofii isaaniitu hoogganuu hin danda'an. Ati hoogganseettu kun akkuma ati beektu kana. Warra nyaadha taa'eetuma gartee nama du'e gabaasuuf yoo du'e naasoo taa'ee ifi ajjeesaniituma waan akkanaa dalagan isaan. Zalaala umrii isaanii kanuma. Injifannoo ilmaan Oromoo nama biraatii kannu amalli isaanii tokkummaan qaba walitti hinaafanii. Jurjurreen tun. Ummata Oromootiif ummata Oromootu jira. Oromoon kamuu bira jira. Oromoo dammeessinee jirra. Maraannee dammeessinee jirra. Maraannee fayyaa goonee jirra. Dubbii qaba balaa. Arraas keessa teenyeeti maraachaa barsiisaa jirra. Arraffamaa maraataa ja'amaa. Siree teenya gubbaa dhukkubsannee ciisaa lafee ja'amaati. Arraas dhugaa jiru ilmaan Oromoo barsiisaa jirra. Ilmaan Oromoodhaa beekumsa hidhachiifna. Beekumsi qawweedha caala. Beekumsi lola caala. Fageessanii dhukaasurra fageessanii tilmaamuutu caala. Ifaa barre. Milishaan hidhachuudha qaba. Milishaan hidhachuudha qaba. Qawwee dhukaasuu baruudha qaba. Ilmaan Oromoo hidhachuudha qabanii. Raayyaa ittisa biyyaa ta'uu qabanii. Yes ta'uudha qaban. Qawwee hidhachuudha qaban. Qabaachuudha qaban. Akka itti diina firaa dhorkan barachuudha qaban. Ifa waan wal mormisiisoo miti kun. Qabaachuu qabdan. Ilmaan Oromoo badhaadhina keessatti barcuma qabaachuu qaban. Yes qabaachuudha qaban. Bakkuma hunda keessatti ilmaan Oromoo harka qabaachuu qaban. Mirga qabaachuudha qaban. Itoophiyaa keessa harka qabaachuu qaban. Yes dhibbatti harka qabaachuudha qaban. Addunyaa guutuurraa ilmaan Oromoo bakka qabaachuudha qaban. Bakka qabaachuu qabanitti amanii dhibbatti raggaasisi. Dhugaan ni mi'aawa. Dhugaan ifiifuu liqimfama. Gaa hunda keessa harka qabaachuudha qaban. Laal. Ilmaan Oromoo. Waa hunda keessa amantii keessa. Masgida keessa. Waa ispoortii keessa. Waama hunda keessa. Namu akkasatti sirrii jira. Siyaasaan addunyaa tana akkana. Biyya siyaasaan itti xabbasamtu hin jiran. Siyaasaan itti xabbasamtu Ingiliz. Biyya siyaasaan itti xabbasamtu. Siyaasaan addunyaa kanaa. Waanni Ingiliz addunyaa irratti hin raggaasisin takka illee hin raggaatu beekadhu. Biyyaan hin jiru tana. Biyya maallaqa addunyaa kana tolchitu. Mootii addunyaa tanaati. Mootii lafa tanaa. Ilma namaa kana rabbiin amaanaa natti kanna jettee amantu. Rabbiin amaanaa ilma namaa kana natti kannee ilmi namaa kun hundi ilmaan kiyya jettee amanti Ingiliz. Biitiin hin jiru UK tun. United Kingdom first. Biyya tiyya. Kalamaffaate jechuu kiyya. Akka rabbiin nabiyyallaa Yuusufiif biyya Kaayiroo Masree kanneefitti anaafis Ingiliz naa kannee jira jechuu kiyya rabbiin. Warra akka Yuusufitti boollatti na darbe saniis boolla keessa na baasee jira ji'iitti himina.
Obboleeyyiin kiyya kaboolla na darbe sanis akka isaanii sana osoo hin taane akka boollaa na baasee simiif. Ajjeesee rabbiin si kaasuudhaaf shakkiin qabaatin ana torbaan dura ji'a dura laal ji'a tokko dura reef kana godhee si garsiiseeti addunyaa guutuu feesbuuk irratti si garsiiseeti reef ka godhee lafee na godhee osumaan akkana taa'ee si biraa haasa'u ramadaan akkanaati jechuudha. Reef ka godhee lafee godhee callaa lafeetti na deebisee ekiratti na deebise rabbiin osoo ijaan gartuu jechuudha. Mootummaa rabbii kiyyaa yoo barbaadde. Reefkatti na deebisee jaarsa dulloomee dhumeetti na deebisee akkuma harkitee san yoo gartee karaa birraa yoo ati hikmaa rabbii beekte. Ammaas osuma ijjite isan guutuun isin agartu foon kiyyatti lafee deebisee lafee tiyyaas foonitti deebisee umrii tiyya dargaggummatti deebisee bifa kana fakkeessee ammas si dura na dhaabe ilaal. Mootummaan kan isaati waqa isaati miti ajjeesee nama kaasa moo nama kaasu nama kaasa. Uzeyriin kan gartee nasaaraan ilma rabbii teettee amantu mee hikmaa tanarraa hin siimaa dhaggeeffadhu yoo quraana kabeeytu taate afaan oromoo kabeeytu taate quraana rabbii kabeeytu taateeti. Haasawa rabbii kabeeytu yoo taate yoo haasawa rabbii ilma yaqiin baratte haqal yaqiin itti kayiitu taate. Eeyna yaqiin itti kayiitu taate. Yoo waan dubbifte sanitti amante. Dubbiin dubbisuudhaa miti waan dubbisanitti amanuudha. Uzeyriin magaaluma tana yaa rabbi akka duritti deebiftaa jee gaafate moo rabbiin gaafanne gaafate. Gabrichi rabbii kun rabbiin du'i jeen ajjeese. Waggaa dhibba ajjeese kaasee mire. Uzeyrii namni ilma rabbiiti yaan. Jaalallee rabbiiti. Gabricha kuduraati. Gabricha gosa isaan beekan kanaa miti. Hikma qaba. Amazing yeona no. Dinqili jino. Wa. Sinim no. Ajjeese kaase Uzeyrii. Uzeyriin ogaa qabu yoom duute ogaa yaniin yoom raftee Uzeyrii ogaa yaniin ammumaan rafee ammumaan ka'ee jaa Uzeyriin. Garuu waggaa dhibba rafee waggaa dhibba ajjeese rabbiin akka kaaseen beeku Uzeyriin. Biitii waan biraa haasoyti. Inni waan biraa haasawa. Maraataa fi fayyaadha biyyaa wal jidduutti ta'an. Mee sichi ilaali jee rabbiin. Harree gartee inni deemuunii fi nyaata inni deemuun hunda daaratti deebi'e. Harreen isaatis kan inni deemuun Uzeyriinis walumaan lafee harreenis lafetti deebise rabbiin. Akkatti ajjeesee nama kaasu rabbi gaafatee akkana ta'e beekadhu. Nutis gaafachuu mala maaltu beeka. Akkatti ajjeeftee nama kaaftu nu agarsiisee yoon jee maali beekta? Eegaa. Anis gabrichaa mire. Akkasitti gaa hoggaa gartee Uzeyriin gartee harricha kee kanatti ilaali hoggaa jenna harrichi lafee ta'ee jira. Harricha osuma inni harkuuti foon magarsee dhaabbate. Nyaanni isaatis waan saanaan isaa hundi caccabee daarawee biyyee biraa ta'e. Nyaata oowwatti deebi'ee harruma isaa sayyaabbatee Uzeyriin du'aanis fayyatti deebi'ee lafeen foon ta'ee deemuu eegalee jechuudha. Allahu muqtadir. Duuba gaa anas ajjeesee osoo harkitanii rabbi kadhatanii iyyitanii ilma keenya jettanii sheekan biyyattii yaa hundi iyyee ammataan kiyya gara nagalee kiniina diidamiin dhugaa bar diidam nama baasanii bar waan kanaan waan saniin karaan beeku barbo nama dhufee hundanii nariyaa barbo. Haadha abbaa kiyya hunda wallaalee haadha banaatti kiyya hunda wallaaleen laalmee lafetti osoo harkituu na deebiseeti. Callaa lafee na godhee mee viidiyoon mee dhiyoo tana jirtu laalimee lafee qofaan taa'ameen lafee qofa laalimee fayyumaan osumaan isin bira haasa'uuti miti hachina kuchisiituma lafeen na deebise bara osumaan isinitti haasa'uuti torban san bar taa'eetumaan haasa'u jira bar takkaa bar isinitti haasa'uun dhiifne ani warruma suuraan akaasuun harke malee kan akkasitti ta'e sin beekuu bar waya na bakar waare bara kan akkasitti ta'e beekaa boo. Oromoo tanaan qalbiin na fuudhamte. Jaalala Oromoo gawwaa na godhe malee yoo jaalalti gawwummaa taate yookaanis gawwaa nu godhe malee wallaahi abshaalaa fi hayyuun kamuu nuun caalu qofa qabaadhu.
hayyuun addunyaa kanaa kamuu anas rasuula kiyya sin caalu. Hunda isaanii nuuf ishee isaan kaayyate. Ifa. Ejjennoon himaa fi bari. Kanaaf osoo hin baratin nama natti haasa'uun fedhan. Beekumsaan nama natti haasa'uun barbaada. Saayinsiidhaas beekumsaan ragaadhaan. Siyaasaas ragaa fi beekumsaan. Quraanaas beekumsaan. Matsaaf Quddusiis beekumsaan. Waanuma barbaadde hunda siyaasaas beekumsaan nama natti haasa'uun barbaada. Dhaloota kiyyattis akkasittiin haasa'uu barbaada. Qishbii kanumatti walii akkanuma mammaa keetuma olii gad laaquun natti hin tolu'an. Akka faranjiitiyaan. Dubbii dheertuu jecha gabaabaa tokkoon hin haasa'uu beeka. Sanyiti ya kabajamtu. Rabbi nu abasharuha Muhammad Bashirin. Rasuli Rabbi Bashirimi nu abasharuha. Akka keenyaanii miti beekadhu akkasaatiin. Walli summati jaanin tana jaa beekadhuga. Walli summanti jagartee naatu ajaarraa qabu malee Rabbi ajaarraa qabu. Walli isa jannataati walli isa qiyya. Duniyaatti illee warri isa warra jannataati. Akkanumatti lallabduu sitti fakkaatin. Hanga kee beeytu hanga kee wallaalin hanga kee beeyti. Hanga kee beeki hanga kee ni beeyta hoggus. Madu bin sigalte. Warra kaabaatii miti. Warri kaabaan diigu ho. Warri kaabaa Rabbiin diigu. Abrahaan waan fedhe fe'atee yoo dhufe. Odaanaan Finfinnee jidduutti gadi dhaabee kana waan fedhe gargaarsifatu. Abrahaanis ilmaan isaatis kabiraat illee gargaarsifatee warri kaabaa kun fedhan walii galanii guutuun isaanii yoo dhufan odaanaan magaalaa Finfinnee gadi dhaabee kana mee dhiira ta'e yoo buqqise hangaafas isaanii min sagadaa'u. Kaabaa miti. Lola kaabaatii miti bakka feete seeniifiti. Deemiiti jinnillee waliin gargaarsifadhu sheexaanillee waliin gargaarsifadhu isaanii wajjin deemi. Yoo ati dhiira taate. Warra kaabaa ka jiruu teenya guutuu duwwatti ilmaan keenya hambise moo harargeen irra dirree faffaca'uun dubbii warra kaabaa kana. Arsiin faffaca'uun dubbii warra kaabaati. Walqixxummatti namanan ofittummatti malee warri kaabaa. Walqixxummatti osoo amananii wanni isaan dhaban takkallee hin jirtu har'aan tana. Harreetti dammi mi'a ofuuf malee. Maal ta'an nuyi bar kadhume. Ammas badhaadhina kanaaf kadhume nuyi bar. Badhaadhinaaf nu ilmaan Oromoo wareegamnee qaqqalamneeti. Badhaadhina isaan ittiin qaqqalamin aangoo isaan harkatan jechuu keenya. Irraas yoo ta'e Oromoon aangoo maal qaba? Walii galleemi. Walloo kiyya akkana godhu warra kaabaatiimi. Yes. Waggaa 100 walloo kiyya cafa kan jechuudha. Walloo kiyyaas takkaa isaanii rafeen beeku. Daakee. Mukatti cabsee firaa dhorkaas ga'e jechuudha. Walii galleemi. Waan uummanni Oromoo guutuutti amanu bar faakti dhufee si himaa bar.
Lollo irra kaabaa walloo keenya irraan ka'eeti tuulama keenya cabsee harargee cabsee arsii keenya cabsee jechuu keenya. Dhumarra jimma keenya cabse. Arrallee wallagga keenya gartee yeroo barbaade mataa irraa mureetti mataatti fannisee nu deema jechuu keenya wallagga keenya yeroo meeqa gubee warri kaabaa kun. Warri kaabaa Oromoon abaa'oo qabaachuu dhiisi. Waboo qabaachuu dhiisi. OPD uummatanaaf hirriiba hin qabne tanaahu balaa meeqatti wareegama meeqaan asiin geenyeen siin jedhe. Tanumaaf hirriiba hin qabne tanaaf hanguma tana. Quba qabdan jechuu keenya. Isaanii wajjinis tokkoomnee isaan amannee hiji isaan amannee isaanii wajjin tokkummaa nuumnu jiila qabna warran baratin nuti barannee jirra. Laal waggaa 17 guutuu harargeen isaanii lolte qabsoo irratti warra kaabaa kana. Kadargii cabsee harargeedha. Jaalattee jibbite. Wayyaani osoo hin taane uummata harargeeta dargii cabse lolee. Seenaa feete keessatti. Eegasii chaartara keessaa nu baasanii warri isaanii hojii qabsaa'u. Waraanni baay'eenis fixee waraana keenya kumni meeqatti lakkaa'amu. Waraana Itoophiyaaf sodaachisaa ture waraana harargeedha. Abbaa fedhee beeka waraana Oromoodha. Tapha ala nu baasanii ilmaan Oromoo tapha ala baasanii waggaa 30 nuuf xaabaan jechuu keenya nu daareessanii rikaabaa wayyaanee tana ittiin maas qabsooyne ilmaan Oromooti dammeeffannee itti qabsooyne isaan cabsine maas harka duwwaa. Har'a isaanii wajjin ammaas tokko taanaa warruma kalee isa gartee isaan kanatti nu hojii qabsaa'oo tureetu tokko taanee maal taanee jedhee waca nutti kaasa jechuu keenya. Nuti barboo warri kaabaa aangoof qabsaa'oo malee waan dhabeen qabu bar. Nuti bar mirga namummaatiif qabsooyna Oromoon obboleessa kiyya mirga namummaatiif aangoof qabsaa'uun garagaraa bar. Biyya Itoophiyaa keessatti mirga namummaa guutuu haa qabu warra kaabaati Tigree fi Amaara. Shabiyaallee ni qabdi. Nu Oromoon maal qabna? Biyya teenya irratti maal qabna? Biyya teenya irratti miti kan isaan wal fixan kun. Mee maal qabna? Isaan tunu gurgurata. Isaan irraa bitanne isaan irraa mana kireeffanna biyya teenya irratti. Nuti mirga namummaa biyya teenya irra dhabnee dubbannaa bara. Yoo dubbanne. Kun walloo keenya akka godhu laalika. Nuti mirga keenya dhabnee bara aangoo miti. Biyya teenya gaafin keenya aangoo miti. Aangoof hin qabsoofnu nuti. Uummata keenya aangoofsuuf qabsoofna. Listen me. Dhaggeeffadhu kanatti itti himi. Warra kaabaatii wajjin aangoo qoodachuuf uummata Oromoo irratti duulu jechuu keenya. Warra kaabaatii wajjin duuluun uummata Oromoo irratti duuluudha. Dubbii gabaabadha. Uummata Oromoo cabsuudha warra kaabaatii wajjin duuluun. Wayyaanii wajjin sidhachuun, Shaabiyaa wajjin sidhachuun, Faannoo wajjin sidhachuun, Shaabiyaanis waan dhabee qabu, Tigreenis aangoo guddoodha qaba. Amaarri aangoo guddoodha qaba akka barcumatti. Paarlaamaan ragaadha, Itoophiyaan ragaadha. Kana caalaa immoo yoo waan biraatiif ka deemu ta'e uummanni Oromoo if bira jira qeeroon Oromootis qophaa'aadha. Ololaanis qorichi ololaa. Perfectly.
ejjennoon qabu kanarratti uummanni Oromoo na wajji dhaabbataadha. Ana waboodha. Ummata bara meeqatti qabsaa'aa baane? Ummata bara meeqa lafarraa nu duguuge? Kanarraas nu duguuguudhaaf biyya isaanii eenyu dhaqe maali? Biyya Tigree keessa Oromoon nama tokko hin qabu. Biyya Amaaraa keessa nama tokko hin qabu Oromoon. Nama tokko qabeenya tokko hin qabu. Biyya teenya keessa Dirree Dhawaa keessatti olaantummaa akka qabeenyaan guddaadha uummata Tigreeti. Dirree Dhawaa teenya keessatti Somaalee fi Oromoo osoo hin taane qabeenyaan guddaan Tigreedha. Amaaraa. Oromiyaa keessatti guutuu Oromiyaa keessatti. Waan biraa dabranii waan biraa bira dabranii mana bunaa mana dhugaatii qaban nu keessatti jechuu keenya. Na gallala qayroo shamarran Oromoo qayroo dargaggoo Oromoo. Abbootii teenyatti nachi haasa'u jirraa beekadha. Dubbii abbaan fedhe amanuudhaa beekadha kun. Anjoolleedha miti. Isinis ijoolleedha miti. Sabni Oromoo kunis daa'imaa miti jechuu keenya. An deeggaraa dhugaati. Deeggaraa saba Oromooti. Dhugaan jiru garuu isa kana. Awwaasa dunqallaa laxinaa tasmaamee michuun astamamaa ነው. Ramadaana keessa waan taateef dubbii qulqulluudhaan sii kan nutti jira. Ramadaanni kun kasoo amantii yoo nagayini jiraate qofa yoo mirga kee kabajame qofa. Eegana dhukkubee naasoo hineen. Warra qabaaxxaru kana oseetumaan taa'eef itti ilaala. Tigreenis hoggaa qabaaxxartu Oromoonis tokko tokko hoggaa qabaaxxaru. Hoggaa nafxanyoonni kunis qabaaxxaru numaan laala kanuma taa'ee. Sammuu qushaasha. Sammuu wallaalummaan dhuubame. Sammuu quraanaan baratin. Sammuu quraana rabbiin beeyne. Hikmaa rabbiin qabne sammuu duwwaa. Jafalaa lafa tanarratti uumame kana wajjin gartee uummata kiyya laaquun barbaadu. Jafalaa isaa gartee fincaan isaan uummata kiyyatti gar fincaanan irraa hin dhiqee biraa deema. Najis. Sakraananii quufanii dabarshoo isaanii quufaniiti akka barbaadan taanii uummata irratti dhufanii sakraana isaanii qara'an nutti siyaasaadhaaf qabsoo dhaqanii. Warra waan ganama jee galgalatti hin deebine. Warra dhaabbatan qabne. Warra ogguta akka mirgaan bilisoomna ogguta akka bitaan bilisoomna jiru. Ka harki harkaan beeyne. Harkaatu harka dhiqaan beeyne. Warra osoo hin hojjetiin faarfamuu barbaadu. Carra laallattoota opportunity peoples. Waa'ee jireenya uummataa warra isaan hin dhibne. Nuti waa'ee jireenya uummata keenyaa nu rakkisa. Kanaaf dhiphanna. Jireenya uummata keenyaa jijjiiru. Akkamitti daldalaan jijjiirra, akkamitti qonnaan jijjiirra. Akkamitti humna jabaa isaanii gadhaabna. Akkamitti hariiroo jabduu isaanii gadhaabnaa nu rakkisaa jira. Uummata keenyaa kan ni wallaanna
yoo jenne qarshii gartee namni nuuf funaanu moo way nama bonuti akkanaa nama waan biraa natti haasoo itaati namni hospitaala gurguddaa qaba bar har'a gartee ati teenya yoo dhukkubsate abbaan keenya yoo dhukkubsate hospitaala biyya alatti haa wallaanamu yoo jenne feesbuuk irra gabbaafanna waa wallaannannuun hin qabnu dubbii tanarra gattaa'ee namni faranjii tanaa wajji walii galee yoo hayyuu ta'e gartee yoo beekaa ta'e gartee mana yaalaa onnee mana yaalaa kalee mana maalii gadhaaba uummata isaati